jechuun rabshaan taate sababa sanitti illee naa fi Aishaa jechuullee manuma keessatti illee ati rakkoonni jirti. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota Shaanaa Altaayuu Orootooppa. Arraan tana Nasruu biratti hin argama. Nasruu biratti wanni hin argamuuf maaliin dhufee jechuun keessaniin oolamu. Haasoo dheengadda haasoyne Hannaadhaa fi Nasruu jidduutti haasoyne saniin arraan tana deebi'ee dubbiin takka akkanumatti dhumuudhaan nutti ulfaattee achi deebi'anis Nasruudhaan akkaataa itti finnu mala dhoyna jeetiin bakka tana dhufe Nasruudhaan wal mareennee akka itti finnu. Manguddummaa tahee dhufuun kiyyatanis hedduu takka dubbumaa'u nutti oowwifte. Maaliif? Yooniin an silaa bakka tana dhufu baadde manguddummaa ta'e silaa dhufu baadde dubbii sana hamma dhaabbattullee dhaabbatteetuma numa dhumti tottoynaani nuti irraa tottoynaan namuutu ta'amma dura dabarteetu kannaan lafan dandamne isaatu lafa balleeyse. Tanarraa dubbiin akkasin nutti oowwite arraan tana dhufne asin wal mari'annee naafi Nasruun marii teenya eega gaggeeffanne guyyaa itti walit deebinullee taatu ballama walii qabne akka gad deebine haasoo kana jidduutti haasoynee finne jechuun. Ichirraan dubbii eega wal qixxeeffanne naafi Nasruun wal qixxeeffanne kannaallee finne akkasitti jidduutti haasoynee finne jechuudha. Inshaallah khayrumaa fi isinis bakka jirtanii du'aayii nu godha. Yaadaanis nu bira dhaabbaddaa du'aayii teessanii arrallee du'aa uummata isaniin alhamdulillah bakka tana geenye. Nasruu rabbi haa kabaju. Nasruullee nu kabajee innilleen akka silaa Aashaanii fi Dasiin faan aaran sanitti illee aaree waa takkallee waan nuun hin jenne. Saniifuu inshaallah akkasumatti itti fufnaatii waltahii isaanii barbaanna. Waltahii isaanii wanni barbaannuuf namni tokko eega wal dhaba san keessa yoo waliin akkanuma namuu caljee kataa'u taate isii hedduu rakkumaatu uumama malee hamma lubbuun namaa bahuu geessu takka bakka sanirra geessee jirtimma. Obboleessi isaatis kannaadhaan hadiireen narraa fixii obboleessa nurraa fixi dubbii tanaa qabbaneessi ji'ee itti dubbachaa jira. Akkasuma ammallee kanuma inni akkasitti dubbatu gurbaalleen numa aara waan dabarte sanii jecha namni deebi'ee hedduu takka aaruun qabu. Asumaan malatti dhoyneennee jaa'u jirra. Guyyaa biraatis ballamaa qabannu kana isinis ni dhageessifna. Maaliin nu deebitan jechuun keessan hin oolamu. Viidiyoo guyyaa sanarra maxxanfamtus ni gartan. Inshaallah furmaata tokko waliin isinit deebina. Tanumaafuu jajjabaadhaa du'aayii teessanii nu bira dhaabbadhaa. Haala silaa ilmi namaan hojjetame kana jidduutti haasoynee barra hattaa yoonii fi dubbiin nu qabdu taate Dasiidhaa fi Aashaanii fi Aliin faan lafaan ukkaanillee dheengaddaa'u yaa'ii guddoon nurratti taate san silaa arraan tana namni nuti bira dhufne kun Nasruu ta'uu baatte dubbiin san hedduu takka nu guddatte nuttis harkaanuu namni nu dhiisu hin jiruun baane obboleewwan kiyya. Saniifuu arraan tana Nasruullee nu qabbanaa'ee jira. Amma araara keenya itti yaanu kana ballama asirra qabannee Nasruudhaan guyyaa qabatama hagatteenyee haasawaa san waan malaa takkaan itti adda baanu jidduudhaafinne san waliin qabanna. Yaanni keenyaas kakkanaa kanaati. Namni tokko beekaan nama waan galees beeku waan galee san deebi'ee formaataas itti godhuu beeku. Takkasiiti inshaallah hamma rabbi nu laafisatti nutis addaani nafnuu hamma isaa waliif fayyifnee obboleewwan garaan isaanii waliif badee kana
obboleewwan garaa waliif badii waliif fayyifnee gammachuu isaanii gammachuu teenya akkasumatti gammachuun teenya guutuu walumaanuu gammachuun teenya tokko xiqqaa guddaa osoo hin jennetti Oromoo waan jedhame guutuunu gammachuu teenya sana namuutu waliif gammanna. Iddoo takka keessatti namni yeroo jiru qalbiinsaa murtaa yoo taate iftihee yoo jiraate gammachuudhaan osoo ilma namaa tokko walitti hin tuyne akkasii yaada bareedaadha. Jireenyi yoo akkas ta'e malee sirraa isichi hin deemu. Asii abaluutu si miidha. Asii abaluun miidha yoo jette ammoo rakkoo guddoo takka irra geesse jechuun baay'ee. Sanumaafuu mee Nasroo hordoftoota salaamtaa gaafadhu mee. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya ilmaan Oromoo bakka jirtanitti salaamni Rabbii isin bira haa jiraatu. Nageenyi Rabbii isin bira haa jiraatu. Egaa obboleeyyan kiyyaarrallee na bilbileetuma na bira dhufe Taajuuni. Dheengaddallee egaa agartanii waan nurratti ta'e. Eegasillee nuti viidiyoo haga tokko isinii marre malee waan gartee tahamaa jiru hunda isinii marre. Maaliifi waan hunda akkanuma kaameeraa duratti illee hawaasa hin baanu inneetuma hanga dandeenyutti garii tagartee gaalolli irra nutti ta'es nutti tahee nu rabbashan jechuu rabshaan taate sababa sanitti illee naa fi Aashaa jiddullee manuma keessatti illee ati rakkoonni jirti. Rakkoo jirtu tan ammoo Alii fi Dasiillee akkasumatti hangaan danda'utti itti dubbaddeetiin fuula keessan duratti itti dubbadhee akka isin dhageessanitti isaan illee itti dubbadhee hangaan danda'utti gorsee yoo Rabbi jedhaa beellamaan akkasi baay'ilama qabannee akka hundi keenyaa bakka takkatti argamnutti hundi keenya bakka takka mul'annutti maal akka dubbatamee fi dubbiin tun akkamitti akka dhumattullee hanga isin fuula hanga nuti gartee fuula keessan duratti as baanee akkasitti isin ijaan gartanii haalatti dhumte waa jalaanaaf ammallee asiin gartee ogguu nuti hayyama olii goonee wajjumaa'uun haasa'uu san ogguu nuti harkanne namni kaanis dhufee lola Aashaanis dhuftee loluu Dasiilleen dhuftee gartee loluu waan biraa yaadu Aliilleen akkasumatti gartee hanga rakkoo isarra dhufte sanii jecha gaanni sijaa isa keessa jirtu ana keessaas numa jirti. Garuu waan takka namni obseetuma bira kutaa ilmi namaa eega gartee dhiifama jee namallee sitti ergee yoo waan biraallee dadhabde ilma namaa kasi dhufe sanii jetteeti obsitee fudhatta. Akkasumatti immoo dhiifama olii godhuullee anuma dura jirti Rabbii jee yoo dhiifama olii godhuu baannes wanni fin jirtu jechuuf hin isin jee. Rabshuma deemtuu fi gartee biyya namaa keessa jirra. Wanna ta'uu malee. Kanaafuu gaa hordoftoota kiyya waan kanatti yaadu isaanillee yaameetiin fuula gartee miidiyaa fuula keessan duratti akka isin agartanitti isaanitti illee dubbadhee hangaan danda'utti isaan gorsaa isinilleen kommentii jalatti yeroo isaan viidiyoo maxxansan Aliis akkasumatti Aashaallee silaa yuutuubiin ka Aashaa anna harkaas ni jira isii harkaas ni jira sun rakkoon qabu waan isin achi barreessitan obboleeyyan kiyya yeroo takka takka buunaan mijoonni malee hunda keessanuu irra deemanii ilaalaa baay'ee galatoomaa ulfaadhaa wallaahi Oromooti jedhuun isin jaaladha. Namni karaarra nama kaa'ullee bareedaa nama gorsullee bareedaadha. Wal dhaga'uunis akkasuma bareeda anarraas borus isinumaan dhagayaa. Isaanillee yeroo isaan viidiyoo maxxansan gartee jala seentanii itti dubbattanii gorsu bilbila isaanii qabdanillee hanga dandeessanitti waan kanarraa gorsuun barbaachisaa. Isinillee numa wajjin itti laffaati isaanillee akka qajeelan maaliif yoo inni amma kennaan sababni har'a gartee fakkeenyaatti bakka tanallee dhufuun hafte manguddoo dabalannee akkasitti gartee haala mijeeffannee waan taa'amuu qabuu fi rakkoo dhufte tana antaajutti ibsee tagartee dhumatti tan dhumannees akka taatutti bira dabra waa hundaa'u obsaa gaariidha. Isinillee akkasumatti Rabbi obsa isinii haa kennu obboleeyyan kiyya bakka jirtanitti nageenya Rabbiitiis isin bira haa jiraatu. Silaa namni biyya namaa keessa jiru jireenya
gosa gosaa keessa jiraata. Inni tokko rakkoo keessa jiraata, inni tokko bal'oo keessa jiraata. Rakkoo keessa jiraannus bal'oo keessa jiraannus wal hubachuun rakkoo walii beeknee wal jala deemuunis nurraa barbaachisaadha. Kanaaf gaabboleeyyan keenya yeroo viidiyoo itti aantu garuma yuutuubii fedheenii maxxanfamtu irratti waan gartee nuti qabannee dhufnuun akka nu hordoftanii isinillee qooda nu wajji fudhattanii nu gorsitanii isin jaa. Kanarraaf egaa viidiyoo itti aantuun inshaallahu ta'ala walitti deebina. Har'a Taajuun dhufee na biratti argama. Maal akka dubbachuu teenyu jechuu wayyaa. Inshaallah hanga gartee viidiyoo itti aantuun walitti deebinutti nagayaan naa tura Oromootii bakka jirtanitti.